Hello, maali silkii kaasuu didde maala si godhe guyyaa amma kana na dhaggeeffachuun kee gaariidhaan maala si godhe dhugaa waaqayyoo maali sitti dhaga'amu waa'een koo sitti dhaga'amu bakka ani hin duute moo hin banne hin iyyine hin yoosne baay'een gadde. Ela akkas miti. Ela amma ani gaafatti silkii naa kaasuu diddu akkamitti yaada seeta? Hin duute moo warra arabaa kanatu morma ishee qale moo maal taate jedheetan bineensi si nyaates yoosuu dinnaan waan godhu dhabee garaadhaa gubadhee taa'e. Ana wajjin moo? Egaa niitii fuudhuu hin danda'u. Biyyi na gargaaree na fuusisuu qaba naan. Na gargaaruu qaba. Moo egaa akkanatti otoo nu bataa ta'e jiru nan butamoo itti amangoodha. Turtusiif hin dabalu. Meegaa waaqayyo na gargaari yaa waaqayyo maal jireenyi koo maaf dukkanaa maaliifan kophaatti du'ani maafan kophaatti du'u na gargaari. Eeloo turre galata rabbii nagaa koodha akkamati waaqayyo haa galatu nagaa baga geesse irraa hafte eeshi baga waliin geenye irraa hafne haadha koo. Anoo silkiin kee naa bahuu dideeyyuu qabamaadha ture. Silkiin kee qabamaa badii ana bada. Maaliin moon godhe garuu hin machooftee eessatti hin machaa'e? Ani machaa'ee beeka? Ani machiima beekamoo machii ani miriindaa dhuga miti ani kookaa hello ani badee biyyi addunyaan gaaf tokko anaan kaameraatiin na kaasaa oolan moo gaafa sana ani addunyaatti baay'ee machaa'e moo nan badee eessa dhaqame ufa dhajjeessa moo ufa nan dawwala himan dawwala hin dawwalu nan dawwala dhiisuu ta'a malee gaafsichuu anoo lafatti nabeen fuudhuman ani yoo waaqayyo gubbaarraa gadi bu'ee lafarratti ganaa akka addaamiif hewaaniif alate yoo ganaa alate malee fuudhu ani fuudhu dhiyaasa hewaaniif addaamiif alatte adaraa na gargaari himan dawwalee nan dabaasa jedhu. Maaliif silkiin irratti cuuftee maal taate maalan si godhe? Maaliif silkiin irratti cuuftuu hin cuuftee? Cuufte jechuuf jedhee dogoggora. Lakki maaliif si kabajaa miti. Silkiin irratti cuufa namni hunduu. Lakki isaan ijoollee obbolaa koodha, ijoollee durbii. Firaadha. Maaliif firaadha? Firaadha. Maal si godhe mee ammati anatu machaa? Machooftu. Egaa carraa tokko naa kenni. Carraa tokko waa sitti hima. Carraa tokkitti otoo hin cuufin tokkitti naa kenni. Edaa hadaraa isa lafaaf sami'u ila na dhaggeeffadhu. Maaliif akkas na godhe ila na dhaggeeffadhu. Hadaraa waaqa lafaaf sami'u edaraa na dhaggeeffadhu. Maaloo na dhaggeeffadhu. Ila akkami beekta? Egaa sin osoo sitti hima. Ana siif wayyaa mucaa jedhamu tokkotu na fuudhee qajeelee. Isatu ani otoo miriindaa dhugaa jiru otoo hin argin biiraatti dabale.
ani biiraa hin seene mirindaa masee dhuge dhamdhama isaan beektu amatiin beektaa ati immoo beekuu dandeessa ani immoo hin beeku ati mucaadha ani mucaa miti fuudhuun barbaadan jedheen wayyo yoo ati dubbatte malee nama argaa oolachuu dhabini ani kanaa boodan fuudhus